Eertiraan haala baratamaa hin taaneen muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahimad Alii himachuun ishee riifaatuu guddaa uume jedhame. Muummichi ministeera Itoophiyaa biyyattii abjuudhaan bulchuuf yaalaa jira jechuunis qeeqanii. Akkam jirtu hordoftoota miidiyaa JSS Afaan Oromoo, odeeffannoo kana bal'inaan kan isiniin geenyu ta'a. Haga dhumaatti subscribe, like, share gochuun nu waliin turaan affeerraa keenya yeroo hundaati. Hariiroon Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jiru akka duraan ture akka hin taane Suudaan Kibbaatti ambaasaaddara Eertiraa kan ta'an Yohaannis Tagla Mikaa'el dubbatani. Ambaasaaddarichi kana kan dubbatani haala kanaan dura hin baratamneen chaanaalii yuutuubii imbaasii Eertiraa Biriitaaniyaa irratti gaafiif deebii kennaniin yoo ta'u, viidiyoon kun erga gadhiifame sa'aatiiwwan muraasa keessatti akka ka'u godhamu BBC'n Tigranyaan mirkaneeffadheera jedhe. Hariiroon Eertiraa fi Itoophiyaa waggoota 20 oliif adda citee ture. Erga ministeerri muummee Abiy Ahmed gara aangootti dhufanii booda fooyya'ee kan ture yoo ta'u, waraana Tigraay waggaa lamaaf ture keessatti loltoonni Eertiraa mootummaa Itoophiyaa deeggaruun lolaa turuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee, waliigalteen Piriitooriyaa waraanni sun akka dhaabbatu taasise TPLF fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti erga mallatteeffame booda ifatti wanti jedhame jiraachuu baatus hariiroon biyyoota lamaanii qabbanaa'e. Kana ilaalchisuun gama aangoota Itoophiyaa fi Eertiraatiin ibsi kenname jiraachuu baatus, balalliin daandii qilleensaa Itoophiyaa fi bilbilli adda cituun hariiroon ture laafuun isaa agarsiistuu akka ta'e irra deddeebiin eeramaa tureera. Suudaan Kibbaatti ambaasaaddara Eertiraa kan ta'an Yohaannis Tagla Mikaa'el YouTube chaanaalii Imbaasii Eertiraa jedhamu irratti gaafiif deebii hin baratamne taasisanii hariiroo Eertiraan Suudaan Kibbaa waliin qabdu sadarkaa gaariirra akka jiru ibsuun, hariiroon Itoophiyaa waliin qabdu garuu akka duraan ture miti jechuun dubbatanii. Ambaasaaddarichi afaan Tigriffaan gaafiif deebii taasisaniin hariiroon biyyoota lamaanii yarachuu isaatiif ministeera muummee Abiy Ahimad itti gaafatamaa gochuun komatanii, yeroo ammaa kana rakkoowwan namni Araat Kiiloo jiru uumaniin hariiroon uummattoota Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jiru du'ee akka awwaalamu ta'aa jira jechuun walitti dhufeenyi biyyoota lamaanii rakkoon akka mudate eeranii. Gaafii fi deebii kana irratti ambaasaaddar Yohaannis ajandaan Itoophiyaan galaana diimaa irratti ga'ee qabaachuu qabdi jedhu kaasanii qeequun, abjuu qabatamaan taane qabaachuun walabummaa Eertiraa gara waan hin barbaachifneetti fiduuf carraaqqiin godhamu naannicha irratti dhiibbaa uumeera jedhanii. Ambaasaaddarichi kun irra deddeebiin waldhabdee yeroo ammaa gaafa Afrikaatti mul'atu kaasuun Itoophiyaan naannichatti tasgabbiin akka dhabamu gooteetti jechuunis himataniiru. Suudaan Kibbaatti ambaasaadarri Eertiraa rakkoo gaafa Afrikaa keessatti uumame jedhanii fi ministeera muummee Abiy Ahimad gaafatamaa kan taasisan yoo ta'u, qaxanaa kana jeeqaniiru jedhanii. Jeequu qofa osoo hin taane biyyattii abjuun bulchuuf yaalii taasisaa jira jechuunis bulchiinsa Abiy Ahimad busheessanii. Hariiroo Itoophiyaa fi Eertiraa ilaalchisee dhimmoota naannoo irratti gaafiif deebii kan taasisan ambaasaaddarichi, hariiroon biyyoota lamaan gidduu jiru akka waggoota muraasa darbanii akka hin taane ibseera. Gaafiif deebiin Suudaan Kibbaatti ambaasaaddarri Eertiraa Yohaannis Tagla Mikaa'el kennan kun amma chaanaalii yuutuubii irraa kaafameera. Sababni kaafameefis hin ibsamne. Dhimmoota gaafiif deebii kanarratti ka'an ilaalchise gama Eertiraa irraa haalus ta'ee ibsi kenname hin jiru. Gama Itoophiyaatiinis wanti jedhame hin jiru. Itoophiyaan waliigaltee Somaalilaand waliin mallatteessite hordofuun Somaaliyaa waliin waldhabdee keessa erga galtee booda pirezidaantiin Somaaliyaa irra deddeebiin Eertiraa kan daawwatan yoo ta'u, Eertiraan abbaa biyyummaa Somaaliyaa akka deeggartu ibsuun ishii ni yaadatama. Kana malees, dhiyeenya kana sababii hidha haaromsa Itoophiyaa waliin waldhabdee keessa kan jirtu Masriin as dhiyoo Eertiraa fi Somaaliyaa waliin Asmaraatti waliigaltee tumsa waloo mallatteessuun Eertiraan biyyoota Itoophiyaa waliin waldhabdee keessa jiran cinaa dhaabbachuuf murteessuun ishee agarsiiftuu akka ta'e ibsamaa tureera. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, odeeffannoo biroo qabannee haga deebinutti bakka jirtanitti hamtuun isin hin argin jennee asumaan adda baana.